Isinii odeessaa qalbisaa caqasaa baradhaa jabeessaa mutacallimni tokko gaaf tokko hiyyeessaa sheeka ofii kaddamee gadi qabe keessa jaalala Rabbi irraa ta'isan mi'eessa inuu keessa taree Rabbitti qixxeessa sheekni kana beekee itti balfeessa kidmaan isaa kunii boru na xiqqeessa. Yaa Rabbi jedheeni kidman kun balleessa si ol dabarsee dhiqee onnee keessa anaa fi isallee boru na jiseessa mushrika nu godhe wayitti nu geessa naa itti marra'ii waan itti busheessa duuba ee jedhee fiigeetii dureessa bahrii yaabbachiisee darbe doonii keessa jala lixee iyyee gara sheeka isa naa birmadhaa jedheen badeena deebisa birmachuu fi dhiisiin dhageenne caqasa akkana faa kunoo namatti fakkeessa yeroo sadi iyyee lallabee afreessa gara Rabbii boo'ee jedheen sitti dheessa sheekarraa waa dhabee na baasii as keessa birmatee fi baasee darbee buuse daarii nu sattari simatu sattari Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum ummata kan malee martinuu xiinxalaa hin jenne akale namni sun odeessa sheekatti yoo galee bariin na fudhatee dooniin garagalee isinitti iyyadheenaan birmatin malee ani duraan guddaa isin garagalee waana oltan see isinitti tole nan baaftanii argee yoo inni naa lole ufillee baddale isinis baddale amma niyyaan kiyya achi garagale amma niyyaan kiyya achi garagale isatu na baasee baariin ba'ee gale ufii kidman dhiisuu isa na wakkalee waan tokkoon gabbaruu isatti dabale obboleeyyomaaf yoo jaaladhe malee isuma kadhadhaa isaa baabbale waan tokko na fudhadhu arara qaxxale laa ilaaha illallahu jechuutu naa gale mootii eegutoomne mootii adda bule lugama qabadhe farda duunaan guule toobadhe waan duraan yankiyya tole ambiyaa fawliyaan sheeknillee nabbaarii nu saddari simatu saddari Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu saddari Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araarami kee maqaan gaffaarii nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari nu sattari simatu sattari. Assalaamu alaikum ummata nagayaa. Alhamdulillahi amma najaabaya fuula Rabbiititti silaa irraa taya namni Rabbiin malee gabbare hin naya yoo ta'es ambiyaa yoo ta'es awliyaa kama hin ajajin gaafan isa dhaya maaliin gabbaramtee gaafatamaa taya na gabbaraan jennee ragaa itti baya warri gabbarellee achitti wal gaya maaliif gabbartanii gaafatamaa taya homaa deebii hin qabu harka baraa taya ufii dide jedhee gaafas na dhaamaya gorsa ulamaa'ii numa dhagaya isaan hin tuffadhee jiru addunyaa waa takka deebi'aa jedheetina baya deebin hin argamu ibidda bobaya itti uwwisanii kajannamii waya maja. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم. بتهية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa ga'u Rabbal Izzati wal Jalaal. Rabbiinuu kana uumee, jaalalaas uumee, wal jaalachuu uumee, jaalala tana gartee karaa godhe. Jaalala wal jaalachuun numa jirti. Jaalalti daangaa tarkaanfatte immoo khaxara. Jaalala duratti gartee dargaggeessi Quraana qabatee faaxee gizee yaade, gartee isii dubbisee, isiin jalaa dubbachuu didde, Quraanaan kakatuuf kaaman 2 ama 3 dura gartee booyuu ture, dhiiraa booyuu ture. Arra faaxee wanni gartee summii dhuyduuf maal haa ta'u? Jara keenya, jaalaltummaan dhugaatun tami? Jaalalti haraamoo tami? Jaalalti haraamtami? Jaalalti gartee summii nama baaftunoo tami? Jaalalti ooftee ooftee zulmii fi kufriitti akka nama ooftu beeytaati, beeytaa? هل يعرفون معنى الحب؟ Jaalala jechuun tun maali? Jaalalti tun maali isin? ومما ينبغي أن يحذر منه المسلمون أن يتبين لهم خطر أمر العشق. العشق جانين، عشق، العشق إفراط في الحب جانين، العشق إفراط في الحب. Jaalala keessatti daangaa tarkaanfachuu, jaalala keessatti seera gartee daangaa dabruu way jaalala. إذن لأن العشق، jaalala jechuun، إفراط الحب، إفراط في الحب. العشق إفراط في الحب. Jaalala keessatti seera daangaa dabruu. Jaalalatam? Jaalala gartee arrafamtu، حب قبيح jaaniin، jaalala fokkottu، المحرم في شرع الله. Shari'aa islaamaa keessatti haraami. Jaalala haraam beeyta? Jaalala haraam irraa si dadhabneemi? Jaalala haraam irraa miti tagartee lolli guddaan godhamu, lolli gartee WhatsAppii irratti godhamu, lolli Imo irratti deemu, lolli Messengera irratti deemu, ka Facebook irratti deemu, ka gartee TikTok irratti deemu, lola mololaa miti, lola ajaa'ibaati. Guyyatti nam meeqaa booji'ama? Dardara meeqaa booji'amaa? Dubra meeqaa booji'ama? إذن هذا الحب، jaalalti kijibaatun, jaalalti dharaatun, jaalalti maallaqaatun, jaalalti zinaatun, tagartee waan takka keeysan jirre, jaalalti onneerraan jirre, ta kijibaa, ta maallaqa barbaadan, ta zinumatti godhuu barbaadan. هل يفهمون هذا النساء؟ Dubartiin tana fahamti? قوم لوط، ummanni nabiyullah Luut، فقد عشقوا وأدى بهم ذلك إلى ارتكاب الفاحشة. Ni jaalatan, waan Rabbiin jaaladhaa hin je'iniin jaalatan. Laal, jaalala haraam dhaggeeffadhu. Jaalala gartee Rabbiin hin jaalatinaa jeen. Ummanni nabiyullah Luut dhiira jaalatan, dhiiraa dhiira jaalate. Jaalala maali tun? Jaalala haraam. Jaalala haraam ta gartee maal godhuu deeman? Ta badii dalagan, dhiiraa fi dhiiratti badii dalagan, ta dubartiin dubartii badii dalaytu. Jaalaltii halaal ta gartee Rabbii kee jaalattu، والذين آمنوا أشد حبا لله، هذا حب العبادة. Jaalala gartee maaliiti? Jaalala gabrichi Rabbii isaa jaalatu, jaalala gartee gurbaan Rasuula صلوات ربي وسلامه عليه jaalatu, jaalala gartee ati abbaa kee jaalattu, ummaa tee jaalattu, obboleettii tee jaalattu, ilmaan kee jaalattu. Jaalalti faatee yoo taa akkami? Ee, jaalalti gartee shari'aan jaaladhu siin jettee tun taa akkami? Jaalalti tun akkamii eegalti? Jaalalti dhugaa ta'a akkami? Ta kijibaa ta'a akkami?. Amma nuti ta kijibaa irraa dubbanna, li'annahu kijibaa hedduu Feesbuuka kanarra, social media irra kijibni waan hedduu ta'eef jaalala kijibaa tanatti himna firraa. Li'annahu jaalala dhugaan fedhu namni jaalala kijibaa malee. Jaalala kijibaa ta gartee inni ansoolaa keessatti bareedduu tiyya, akkanaa tiyya, maarree tiyya ja'uun san gartee san feeti. Iyyaala isi kijibu feeti isiilleen. Akada aadaa haadaa xabi'atuhum. Xabiyaan gartee garii shamarranii jechuudha. Cufallee hin jennu. Garii shamarranii xabiyaan isaanii namatti kijibuu fedhan. Af kaaraatee jaansan. Nama gartee afaaniin kaaraatee afaanii beeku. Kaaraatee tanuma nama dhawontala qofan sayin abbaa. Warra kaaraatee afaanii beeku jira. Xa xa xa. Dha dha achii waliin dhadhawee maallaqa irraa buusu. Waliin dhadhawee akkaawontii waan wayyaa irraa fuudhu. Waliin dhadhawee guyyaa torbaan tokko jaalala qabsiisee achii dhabamu. Kaaraatee afaanii. Maal jee si ibsa gaa? Maal jeetiin sitti hima? Caqasi kajoollotti. Idan ummanni Nabiyullaa Luut kun waan Rabbii subhaana wa ta'ala jaalala haraam oofan. Jaalala dhiiraa fi dhiirti wal jaalattu jaalala haraami. Fa'addaahum dhaalika ilaa irtikaabil faahisha. Faahishaa badii dalagutti dhiiraa fi dhiirti walitti ada'amutti isaan geeste. Faahishatu Luut. Liwaaxin. Faahishatu alliwaax. Hattaa taraku nisaa, hanga dubartii dhiisanitti. Maaliif jaalala haraami kaa? Hanga gartee dubartii dhiisanii, mirga dubartii dhiibanii dhiira malee didan. Jaalala haraamichi kaa'i lafa. Warra kanaa dhufe duba warri waa janajjanu. Janajjanuu tana gartee waa janajjanu malee akkana malee hin taatuuf. Sin jaaladhaa, akkana maarree fidii, maallaqa akkana wanni godhi, kan akkana nuu godhi. Footoo isaa duratti beektaa dubraa dardarri dur gaafa gartee intarneeniin feesbuukni kun hin jirre, dubraa dardarri footoo faaxeedhaa kiisha kaayyata. Gizee mirqaane as baasee faaxee footoo isii laalee achi keessa deeffata. Shoof shuuf haadha si galee footoo gurdii takkaa jira, footoo san fuudhee gizee mirqaanee as baasee laalee awanuu bareeddi jee achi keessa deeffata, nam tokko hin garsiisu. Wahaakadaa isiinis amma immoo taxawwur addunyaan dura deemteeti haxaawwii gubbaa laala taak talamada ammaa shamiza irra godhachuu, mana fannifachuu, waan adda addaa irra godhachuu. Haadaa jaalalti guyyaarraa jaalalti kijibaa si galee hafarsaan isii waan biraati. Idan yaa jara keenya, waan jee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa waan jeen ummata kanaan, ummata jaalala kijibaa oofu tanaan: ata'atuuna dhukuraana min al'aalamiin, ata'atuuna dhukuraana min al'aalamiin. Sa isin dhiiratti da'amtanii addunyaarraa waan hin jirre, dhiirti kami dhiiratti da'amti? Watadharuuna maa khalaqa lakum, watazaruuna ni dhiiftan, maa khalaqa lakum, waan Rabbiin isinii uume dhiiftaniiti. Maa khalaqa lakum ay maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum, dubartii isinii uume, jaartii isinii uume dhiiftanii. Bal antum qawmun aduun. Idan fa'atul buyuuta min abwaabihaa, hulaa kara balbalaan hin dhufne. Jarri kun dhiiratti ida'amuu barbaadan, jaalala kijibaa oofuu fedhan. Idan warri dardarri keenyalleen balbalaan hin dhufne, faaxee manuma duuba dubbifatee jaalala ja'an kana jaalala kijibaa qabsiisee, faaxeen guyyaa isaa dhabdee qoonqoo diddii nyaatan nyaattu maal jennaan jaalalaatti jira. Shoof muciyyoo nyaadhu jaalalaatti jira. Ooftee ooftee dubbiin gartee gaaga'ama biraa neeyxi. Gaaga'ama biraa yoo abbaan waa ajaje abbaaf hin ajajamtu, haati yoo ajajje haadhaan ajajamtu. Akbaru kasaaratin, isma dhagaye qajoolotti, dhagaye qajoolotti, maa huwa jaalallummaan gartee tun ta'a akkami? Jaalalli mana duubaa tun ta'a akkami? Imra'atul aziz, imra'atul aziz, jaartiin mootichaa, mooticha Masrii. Imra'atul aziz qaalat كما قال الله سبحانه وتعالى عنها في كتابه الكريم: وقالت هيت لك قال معاذ الله. Gurbaa gartee Yuusuf, Yuusuf ibnul Yaaqub, Nabiyullaahi Yuusuf bareedaa ajaa'ibaa kana jaalatte. Jaalaltiinuma jirti, ilaaladhuma jaalatte. Jaalattee lubbuu bikkaan dhabdee. Gurbaan kun gartee jaarsaa fide, gabra jajee fide. Gurbaan ni bareeda. Gurbaa jaalalti irraa qabde. Akka Oromoo waan jaalalti maal jaansa nurraatti guuti. Awana jalaa kutte hin beeyne. Gidee isiin dhufte siima. Duuba jaalalti fala gooytaati wii. Fala gooytaati wii, hadiisa ajaa'ibaati bara, hadiisa munkaraan deeman beek. Fala gooytaati, fala gooytaati jee gartee jaalala haraam nu jaalata. Rabbumaatti fedhe gaa. Rabbumaan maraachee kanaas gurbaa intalaas rabbiin maraache. Boo, rabbiin jaalala haraamitti maraadhu siin jee. Jaalala haraamitti maraadhu siin jee rabbiin. Jaalala haraam tasii gaaga'atu gaaga'ama sineeytu. Tanan maraadhu siin jee. Laalladhu, Imra'atul Aziz waan isiin taate dhagayi. Nabiyullah Yusuf mana isii jira. Gurbaa kana jaalatte. وقالت waan jetteen: "هيت لك، as deem, as siqi" jetteen. قال معاذ الله، rabbittiin maganfadha. إنه ربي أحسن مثواي. Aboo, kuni sayyida kiyya. Rabbi jechuun sayyida kiyya. Kana fide kun gooftaa, jaarsi kee sayyida kiyya, gooftaa kiyya. Inni mana isaa na fidee an akkamittiin ganee gartee isi badii dalaga? Laal, arraan tanaati. Chaatiidhaan silaa jaartii pirezidaantii xiqquma si barreessitee, "Akkam nagee, assalaamu alaikum" siin jette, u'uu, namni si danda'u hin jiru. Namni si danda'u hin jiru. Isiin baasaaf kophee fixxa silaa internet ka ajaa'ibaa kana gartee kaayyatta. Amma intarneeti beektaa? Kopheen ati deddeemtee fixxu hin jirtu. Intarneeti amma. Internet high speedii ajaa'ibaa naqatta silaa. Guyyuma tokko isii gartee argatteetuma telefoonaanuu dubbisuu dhiisi. "Assalaamu alaikum" jettee sii deebiste. Ala yaaboo, nafne kaati. Hin hafnee siin jaabarati. Ta addaa tanaan deemta sila. Laalladhu, jaartii malikaati. Jaartii mootichaa waan tana V8 bichisiisaa mijaa sila. Akkasii bari irraa nyaadhu boo'ati oofi ayi. Gowwaadhaati. Namtichi fiifuu quban qabu, busydha. Mootummaa fi kursii barbaaduun isa busy goote, ati oofi jaan. Ati oofi jaan. Jaalala haraam gartee, jaalala zulmii agartee, tana haata gandaa irraa karraabu jirtu. Tanaami ta jaarsa jaartii garteetti dhufna. Warra jaartii namaa janajjanu gatta'aa jennee dadhabne amma duraas. Dubartii gartee adaba godhaa, kitaaba rabbii qaraa. Baatan biyyaa dalagadhaa. Jaalala mana duubaa tana kijibaatii dhiisaa. Gaafa inni si fuudhuu fedhee warra keessanitti yoo ergi. Nikaa godhadhuu taa'i wajjin. As baatee tara takka maarree, tara takka gamana, tara takka gamas. Halaaka maayyii irratti if dhabamsiisuu irratti deemtaa jechuudha. Warri haadaan if fannisu bar tokkoo gaaf tokko gartee Naayiroobi tanatti miciyyoo gartee kadhate, miciyyoo gartee warri didee, miciyyoon isa kuma takka diddeensa isa haada gartee fudhatee fiigee bargaa firditti haada irraa murre. Amma gurbaan san deemee Awustiraaliyaa jira. Miciyyoon immoo biyya deebite. Amma si galtee dubbiin? Si galtee? Muummata akkanatti falaaquu fedha kaanis. Haaduma fidata. Dur warri haadaan if fannisu eenyu jette, warra gartee iskuula fixee gartee wanni dhufuu diddeef, qabxiin hin dhufneef, 12 amat lafichee jeetuma haada gartee dokkee nyaatee firditti gartee fiifuu qaree aman meeqatti laffeemi gizee qabxiin 1.8 2 gizee jaaniin, kalaas, inni sammuusaa keessatti eeysee eegu jira. 3.8, 3.6, 3.4 kana eegu jiranni qabxii wayyaa gizee kufteen dhuftee haada fudhatee gaaratti gaara fiiga. Amma si galtee? Tanaaf namni kun dubbii qadaraa beekuu dhabu. Miciyyoon tun amma maaltu isii dawaa obaase? Isii mi warri biraatu hedduu tan ammanuma beeyte malee, ta warra haadaan hin fannisu, warra dawaa dhugu, warra maali maal taate? Akkamiin namni gartee si galee dhiira heddummaatte tanaaf, dhiira hedduu tanaaf dawaa dhuga? Akkamiin namni dubartii heddummaate tanaaf dawaa dhuga? Hay, tun kuttuta biraan dhuftu. Maal taate ati? Gowwaadha. Maal taate? Mee laali gaa dubbii duuba gaa. Nabiyullaahi Yuusuf ni dide. "Koottu natti idaami" jetteen, badii a'aa jee dide. Sigalee? Maal jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala? ولقد همت به وهم بها. Laal, dubbiin tuun dubbii khaxaraa beekadhu. Walaqad hammat bihi, isiilleen feete, wa hamma bihaa lawlaa an ra'aa burhaana rabbihi, silaa Rabbiin isa dhaqqabu baate. Maaliif jennaan, wakadhalika linasrifa anhu suu'a walfahshaa innahu min ibaadina almukhlasiin. Gabricha keenya akkaan Rabbi nu qulqulleessu waan ta'eef zinaarraa, badiirraa isa eewwalle jaa Rabbiin. Subhaanallah, gabroota isaani tiisa, gabrittii isaani tiisa. Arra shamarran gartee ustee dalagaa isii, qaraatii isii, WhatsAppii irra Quraana isii qara'uu, tafsiira isii barachuu, waan adda addaa godhuu, warra isaanii gargaaruu, masgiida Rabbii ijaaruu, ta tana gootu Rabbiin irraa tiisa. Ta ganda gartee Quraana hin qaraane, muhaadaraan caqasne, waan biraan goone, akkana kunoo gartee halaakamtee gana haadaan fiidi. Si galu jiraami? Idan namni gartee diinirraa gaafa fagaate, summii dhuguu dhiisi, haada fiigee, haada qabatee fiigee iffannisa. Tanaaf jara keenya, gara diin deebi'aa, amantii teessan qabadhaa, Rabbii keessan qabadhaa wanni jennuuf tanaaf. Idan maal jee duuba? Fasarafa anhu al-ishqa, jaalala haraam irraa qabe Rabbiin. Ganaatti dhufnaa laaladhu. Warra bar wal sababaa gartee Ali ibn Abi Talib itti dhufnaa hadiisa maayyii irratti. Intaloon gartee warra khawaarijaa yoo Aliyyaa ajjeefteettee mahariin isa jetteen. Bar waan akkanaa jira, jaalalti waan akkanaa jira, jaalala haraam ta nama jeestuu jira. Maal tun gartee summii dhuydii mi eegeti eegi maayyii irratti sii fida hadiisa. Idan fasarafa anhu, Rabbiin haraam, jaalala haraam irraa deebise, jaalala haraam badduu irraa deebise, zinaa irraa deebise. Lianna Yuusuf min ahli al-ikhlaas, ahli al-mukhlisiina lillah, gabricha gartee Rabbiin akkaan qulqulleessu. Dubartii akkaan Rabbi gabbartullee Rabbiin hamtuurraa isii deebisa. Maallaqni isii akka bikka maleetti hin baane irraa deebisa, irraa dhorka Rabbiin. Maallaqa isii iyyaalloon kijibaan akka itti hin taphanne aman meeqa guutuu ka gartee isinitti himu jiru. Aman meeqa guutuu maallaqni isii barakate moo siin barakan moollee ammaas ganna kuma jirta. Haya, amma takka ammaas ta jaalalaa tanaa, jaalala kijibaa tana ammaas duulli takka ammaas jaalala kijibaa kana duula goona. Ruuhiin nam tokkoo bahu jechuun taphaa taphaa miti, wallah taphaa miti. Ruuhiin nama tokkoo bahu jechuun taphaa miti. Idan anna al-ishqa innamaa huwa min sifaati ahli al-ishraak, ahlu sharri, ahlu shirki. Jaalalti kijibaa sifaa gartee warra mushrikaati, warra kaafiraati, wa min sifaati al-kuffaar. Muslimni waan akkanaan qabu, jaalala kijibaan oofu dhiisaanurraa. ومما يفعله الكفار، kuni waan kaafirri dalagu. والأدلة على تحريم العشق كثيرة. حديث قرتي رسول صلوات ربي السلام عليه maal jee؟ قال waan jee، كتب katabamee jiraa jee، على ابن آدم ilma Aadam kanarratti، نصيب من الزنا، qoonni gartee zinaarraa ilmi Aadam irratti gartee irra katabameerraa jee. Ajaa'ibaa, dhaggeeffadhu mee. مدرك ذلك لا محالة له jee. العينان زناهما النظر، ijji lameen zinaan isii laaluudhaa jee. Sigalee isiilleen maal gootiree? Footoo isii profile irra kaayyatti. Sigalee diddibattee tolchitee maal jettee beekta, iftee ta akka ajaa'ibaa baateef profile irra keessi. Muummadachirraa laala, dirqama laaluun sigalee ni laala. Ammaa jirtuu laalaa, ammaa footoo kaate laala. Idan ijji maal goote? Zinaa dalayde taakka. والأذنان gurri lameen زناهما الاستماع، wallee dhaggeeffata. Sigalee wallee adda addaa tagartee yoon si dhabe billawaan fit darbaa fa'a ni beeytaami. Sukara karameellaa, yoon si dhabe billawaan fit darbaa, maalii, ani riiba dhabee, ani maarree dhabee, tana dhaggeeffatti. Inilleen tana dhaggeeffata. Gidee tana dhaggeeffate gurbaan akkam taaree? Waan biraati. Dubbii addaati. Kanaan dhaggeeffataa, gurri isaa zinaa. واللسان زناهما زناه الكلام. Zinaan gartee afaanii yoo haasawa ka heedan bullee anfarsumaan jaaladha, taniin qixa kee jaaladhu hin jirtu, maarre maarreen akkanaa ka jaartii qabus an jaartiin qabu isii waliiknee jirra, tanaa miti isin daddamne waliiknee jirra jaa barsanuu. Abba, hadiisa kana hin dhageenye ati? Hadiisa kam? Hadiisa salaasatun jidduhunna jidd wa hadluhunna hadl, waa sadi ta dhugaan isii dhugaa, ta kijibni isii dhugaa, hin dhageenye ati? Hiika jaartii jechuun ta taphni isii dhugaati. Ta taphni isii dhugaati. Ulamaa hedduu gaafatan. Namni tokko yoo jaartii gartee taphaaf hiike jee yoo ni hiikamti moo ni hiikamtu? Kuttee jaan adaba godhi. Adaba godhi, sababaa waa janajjanuuf sigalee jaartii qabdaami eeniin qaba jiin. Ni qabda baqa, maali? Maali yoo qabaatte? Hin qabu, walii hiikne wii. Ta biraa wanni godhuuf maallaqa irraa buusuuf yaa. Maallaqa irraa buusuuf ammaa jaalala gartee wanni godhuuf. Eessii bar wal hiiknee jirra. Maa kijibda? Maa kijibdoo? Yooma dhiifta ati kijiba kana? Sigalee dhugaa bar wanni kana kijibuuf ninis jaalala kijibaa tana malee hin beektu faaxeen. Akkasi isii bar isiidha bar oofi ati itti mudi, maal irra kaayyatte abbaa kiyyaati. Oofi harkaa guuri waan harkaa guurtu. Isiin kijiba malee hin beektu. Iyyaala gartee itti kijibu qofatti amanti isiin. Nama dhugaatti dubbatu hin beektu. Tanaafuu itti hafuufi ati kijiba waliinuu gartee akka taatan waliin garuu arkuu teenya duuba. Idan arrabninis zinaa godha. Wal yadu yazni, harki zinaa godha. Ni beektaa mikaa? Akkasitti gizee harka isii harka si fuutee gammachuun ati gammaddu hin gaafatin, guyyaa san mirqaanaan oolta. Gizee gartee intalti bareedduun harka si fuutee kalaas. Hawoo lakki, yoo dhiisi dhoorkaadha yoo yaaniin way oo maal waa qabdi, ni toobbannaatee harka nuti as kanni kaa si galee ni toobbannaa umaatii miti jaan. Faaxeen lakki haraam, shari'atti dhoorka yoo jetteen way jee deeffateeti way umaan qabdu bar, tooba goo ni toobbannaa si galee toobbannaa as kenni gaa. Inni silaa itti rirrigachuu fedha haa godhee gartee akkasitti qabee maal jee. Subhaanallah, subhaanallah, akkasanii bara akkasanii addunyaan tun karam akka deemtu wallaalu jira, garam akka deemtu wallaalu jira. Idan waan jee duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi: walqalbu yahwi, onneen ni feeti. Maal intala tana arkee harka fuudhee afaan itti dubbatee maal jee, onneen ni feeti. Walqalbu yahwi wayatamannaa, ni hawwiti silaa badiiti dalage. Wayusaddiqu dhalika alfarju, qaamni saalaa ammaa ni dhugoomsa, aw yukadhib, ammaa ni kijibsiisa. هذه رواية من؟ رواية إمام أحمد. سبحان الله، يا جرخين يا جرخين، maaltu zinaa heddummeesse? Kijibaa zinaa heddummeesse. Jaalala kijibaatu zinaa heddummeesse. Maaltu kijiba heddummeesse? Jaalala kijibaatu. Maaltu gartee kasaaraa maallaqaa fide? Jaalala kijibaati. Jaalalti kijibaa dubartii irraa maallaqa nyaata kijibaan. Isiilleen kijibduudha, fuutee nyaachifti, fuutee nyaachifti. Jaalala kijibaati. Ooftee maayyii irratti akka isiin taatu laali duuba. ومن الأدلة على خطر العشق ما جاء من حديث علي بن أبي طالب. حديث علي بن أبي طالب وانجي رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، وانجي كما ربي: رأيت شابا وشابة. dhagay kunoo jaalala gartee kijibaa ta dubraa dardaraa laal. Ergamaan Rabbii gurbaa dardaraa tokkoof intala dubraa takka isaanii kana maal godhan jennaan, wookii nyaanna jaanii warra deemu tokko irratti warra gartee gizee za'aa 11rraa gizee gartee ifaan ajaa'iba karaa kana galgala makribaaf shaayii dubar faaxeenis baatee ala jirtii sigalee maaliif gabbaan jennaan, wookii nyaanna jaan, xiqqoo yaanaa, xiqqoo yaana. Maaliif friendii biyya cufa osoo deemtee ati ni ajaa'ibta. Makribaa shaayidduu friendii hojii hijaaba uffattee maal uffattee qaadhimaa siitii hojii karaarraa wajji deeman, ammaa kophaa goda keessa ta'an yoo ati dhuftee makiinaatti gadi lakkifte kunoo ni tatta'an. Biyya gurguddoo tana dhaqi ilaalati. Biyya gurguddoo tana dhaqi ilaali akka biititti jirtu, akka halaaka biititti jirtu. Akhii fillah, akka dubraa dardarritti jiru laal. Ali ibn Abi Xaalib waan jee radiyallahu anhu anna Rasuulallahi sallam qaala, waan jee: ra'aytu shaabban wa shaabbatan. Ra'aytu nin arkee jee, shaabban gurbaa dardaraa, wa shaabbatan intala dubraatin arke. Eenyu jaa? Rasuulaa jaa. Falam aaman hin amannee jee asheyxaana, sheyxaana kana, aleehimaa, sheyxaana kana namanu isaan irratti isaan halaaka ni balleeysa sheyxaanni kuni. Wa amara. Sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii ni ajaje. Eenyu? Amma huwa Al-Abbaas. Abbaas ibnu Abdul Muxalib, yaa adeera kiyya, dafii dhaqqabi jee mucaa dardaraatiif intala dubraa san. An yudrika zaalika shaabba wa an yafsila baynahumaa wa bayna tilka shaabbati. Dafii adda baas, dafii kotuboo si galee qabdee onni goote malee karaa irratti waan isaan wal godhan deemaa, waan isaan wal godhan. Billaa alaykum, antum laa ta'rifuuna haqaa'iqa gartee addunyaan itti jirtu. Umbar biitti gartee ka faranjii keessa jiran, warra gartee karaa irratti akka fedhe ta'u, ka yoo ati dubbatte maali boo, maal maal laalta siin jaa, sin dhiisu, sin dhiisu. Ra'aytu shaabbatan wa shaabba, gurbaa dardaraaf intala dubraa. Haya, warra mana duubaa hoo, kan nuti hin agarre duuba, warra private duubaa hoo, warra gartee halkanii guyyaa qaaxiraa wal bulchu, jaalala kijibaatiin, jaalala gartee kijibaatiin. Isiilleen jaalala kijibaatti amanti, isiilleen jaalala kijibaatti amanti. San hidhattee amantu itti muudi. Abbaa Muhammad, oofiyati oofadhu, oofadhu. Isiinuu kijiba malee hin beeytu. Itti hafarsi, itti hafarsi. Maayyiirra gartee isiinuu khalaas dawaa dhuydeeti, gartee khalaas kalaarraa meeyti. Ati maallaqa irraa guurradhu. Silaa'uu Rabbi gartee. Oh, wallahi. Idan duuba gartee والأدلة على تحريم العشق, ammallee ragaan jaalala haraam, ما جاء من حديث أبي هريرة أيضا, waan jee رسول الإسلام: ليس منا من خبب امرأة على زوجها. Aboo, warra dhiira jaartii namaa janajjanuus dhufte. Hadiisni dhufe. Eenyu? Warra jaartii namaa janajjanu, jaartii namaa warra janajjanu. Hay sheekha, barre eegumaan janajjanee baqa waa cufa fixannee jaartii namaati naan jette. Shuuf, akkana jedhu kunoo anumaa hojii dhaggeeffachaa ooltanii isin, anumaa wajji dhaggeeffachaan ooltaniin isiniin jee. Haa, maatti himne, isin itti himte moo itti himne? Itti himtee jirti. Ni kijibaa bara gizee waan akkasii gaafatu dhuga seeteeti. Eega kunoo naaf isin wal jaalannee, la la la, dalagaa isaa eega wal jaalannee baqaaniis jaaladhee wali wanni enne booda jaartii namaan naan jette. Mee akkamitti irraa hiikna gaa? Akkatti irraa hiiktan anaas siima ree, anaas siima. Akkatti irraa hiiktu ajaa'ibaa bara. Ni beeyta, sitti himuun dhabdu. Dhugaa tagarii dhooyisuun mala, tagarii dhooyisuun mala. Dhugaa ni dhooyisti. Gurbaa waan jaalatteef dhooyisuun mala. Tagarii immoo ani nikaan namaan irra jiraanii jettiin. Odoo nikaan namaan irra jira jettuuniiti jana jananilleen. Hakada zaman akkanaa keessa jirra. Waan jeelaan Rasuula Islaami hadiisaa bara, hadiisa ani hin jenne, hadiisa sayyaati, hadiisa ajaa'ibaati, riwaayaa Imaamu Ahmadi tunis. Waan jee Rasuula Islaami: ليس منا, nurraahii miti, من خبب, أي من أفسد, namni balleeyse, امرأة, dubartii takka, على زوجها, jaarsa irratti. Jaarsa jalaa jijjiiranii kunoo guyyaa kaan risiita gartee barta sirri beeynu sitti himnaa dhaggadhu. Finfinneedhaa baafatee Kanaadaa fi Ameerikaa geeffatee isiin qaadhima qabdi. Ella dhaga eega joollatti qaadhima qabdii, innillee qaadhimaa walii galaniituma ati deemi baqa biyya alaa nuu dhaqi, isachitti xaa gooteetuma ana baafta. Nikaa godhan, ta nikaa har'a godhan inni wajji rafa. Ta nikaa har'a godhan jaartii namaa inni janajjanuutti fufa. Boo, zaman akkanaa keessa jirraa bar, zaman akkanaa keessa jirraa bar. Faateen inumaa waan kana summii dhuguun isii irratti gartee inumaa ni xiqqaatteeyu. Faateen summii dhugdu ni xiqqaatteeyu. Sigara jiraame maadaama kitaaba Rabbii irraa fagaataniin, maadaama dhiirtinis kitaaba Rabbii irraa fagaatan, diin Rabbii irraa fagaatan, shamarran diin Rabbii dhiise, dardarri diin Rabbii dhiise. Ka dawaa dhugu yoo xiqqaate humaati xiqqa xiqqa akka gartee wanniitiin akka nuti diin kanarraa fagaannee amantii tana hin jetana dhiifne. Idan duuba gartee ليس منا jee Rasuula Islaami, nurraayii miti, من خبب امرأة على زوجها, namni gartee أفسد, balleeyse, امرأة, dubartii gartee jaartii namaa guyyaa keessa jaarsa gartee ooddiin gamana deem, gara biraa deemti, faalla deemti. Ananuma hiiki, an harkuma teen fedhu, an akkana. Inni maal jaan beeyta? Pa jaarsi kee akkam isla ni gaggaafata waan garii way ana faa sila anaa gartee pa tokko cufaanuu isaan caala jaan. Hay, akkamii caala dhiiroo? Khalaas, waliin magartee software ajaa'ibaa irra caana. Faatee nagayaan jaarsaa hojjirtu software ajaa'ibaa irra caana dhiiroo. Akkamii jabanne way inni ani moo isarra moo naaf inni waluttuu dhufnaa jaan. Sigalee. Qaama dadhabiinsa isaa gaafatee gaafateeti, jaarsa isii gaafatee gaafatee, inni gartee fooyyeessee itti hima. Duuba ani moo ana silaa agarte ni ajaa'ibdaa jaan. Mee yeroo gabaabattuu nu agarra, ati atuu arguuf teessa jaan. Yeroo gabaabatti arguuf teessa. Isiin amma yeroo gabaabatti arguuf maal gootiree? Isa kana gaa xiit gootee gamana deem jiru, gamanaan bahaa dhiyaan gartee kaf gootee jaarsa, yookaan inni jarjaree hiikaa, yookaan faksiif irraa gooti oofiga waan jettee si dhuftu. Duuba sheeka akkanatti kunoo jaarsa kana wal dhabnee kafna godhee na cinqee, qaadii dhaqee yoon hiike akkam? Eega kafsi godhe hiike akka sheekni jedhuun fedhti. Amma si galtee dubbiin? Yoo sheekni kun itti jajjabeesse, sheeka biraa dheeyti. Fatwaa shopping jaaniin, fatwaa ta irra gartee laaftuuf, ta irra sheektichi gartee hay faksiis irraa godhani mi'ee bakkaa kaasan bakkaa si galee san barbaaddi. Yaa jara keenya, yaa jara keenya, addunyaan baddee. Yaa jara keenya, lafti alaakamte, lafti baddee. Higa jaartii namaa, yaa ka jaartii namaa janajjan, aboo adaba godhi. Amma jaartii namaatis hedduu jira ta gartee summii dhuydu hedduu bar. Hin beekamtu malee, jaartiin tiyya dhiiroo maal taatee summii dhuyde jeetuma chuma dhooysa malee, ta dhuydu hin dhabamtu. Jaarsi summii dhugullee hin dhabamu. Si galu jira ka gartee kaftee maraatee bakka huccuu darbe hedduu. Maaliif jaartii guyyuma keessaa jaartiin na jijjiiramtee jaa? Mana duubaa waan dalagamu hin beeku. Wanni private ja'an tana waan sheeyxaana addunyaa balleessite. Sila akka kiyyaan gartee wooma private ja'an tana gartee daaraa godhan sila. Osoo dhabamtee wanni tun. Nagayaan namni waa caqasee adeemu comment kun kan nati sila. Higaa obboleessoo. Hayi yoo gartee profile waa kaa'e, wayitiyyaa nama bareedda jaan. Hin dhiisu jala kee, inni jala kee. Idan من أفسد ليس منا, nurraa miti. من خبب امرأة على زوجها, من خبب jechuun من أفسد jechuun balleesse. أعظم أسباب الفساد تخبيب المرأة على زوجها. سبحان الله, akkasit duuba gartee fuudha. Aboo warra kana, warra gartee jaartii namaa jana januun dhaqaba hadiisa kana taak. كم من امرأة طالبت بطلاق زوجها إياها ويوم أن صار لها عشق. Laal kunoo jaalala kijibaatiin dubartii hedduu tajaarsa xalaaqa gaafatte. Amma yoo rabbi jee qopheessee jira waan hiikaa sababaa jaarsaa fi jaartiin itti hiikaa itti dhuftuu qopheessee jira. Musalsala dheeraa irraa dubbachuu ta'a. Musalsala dheeraa gartee tokkoffaa sanirraa wanni mindaa gartee maallaqni dubartiin daleeydu kun irra guddaa gartee balaa dubartii buuserraa maallaqa san, mindaa isiin harkattu san, takka takkatti waan sababaa gartee hiikaa fidaa irraa dubbachuu teenya. Bi'idnillah qopheessu jira waan hawaasa keenya afaan faajjeessee mashaqqaa kaaye. Idan duuba miciyyoon tun jaalala kijibaatiin gurbaan kun fuudhuun deemu jaartii namaa janajjanee, yoo maallaqa baatte maallaqa irraa nyaachuuf, yoo biyya alaa jiraatte biyya alaa akka isa baaftuuf. Dhageega ijoollatti, eega takka jaalala qabsiise, jaalala haraam qabsiisee, eegasi maal jetti reefaateen? Na hiiki jaarsaan, na hiiki, na hiiki, na hiiktu malee kana kunoo gaa akkana kunoo na hiiktu malee. طالبت الطلاق, yoo inni xalaaqa jedhe ani fiin fannisa, ani fiin ajjeesa. وربما قتلها, قتلت زوجها. أما جارسا جيفتي، أما قرتي سيري تقوتي، خلاص. Maaliif? Jaalala gartee gurbaa sanii maraattee jirti kaa. Ammaa ifa jeefti, ammaa isa jeefti, isa jeefti. Ammaa bikka jiru zeeta danfaatti neeyti. Na hiiki siniiku, na hiiki siniiku. سبحان الله, انظروا بالله عليكم. لا لا, دوب فساده. فمن ذا الذي يقدر أن ينزه نفسه إن لم يجتنب النساء ويبتعد عنه القربى؟ إذن دوبا قرتي dubartii irraa, dubartii maal jee rabbi سبحانه وتعالى؟ زين للناس حب الشهوات من النساء. زين للناس, زين ni faayamee jira, للناس ilma namaatiif, حب الشهوات من النساء, shahwaa fedhinnaa gartee dubartii eegale, والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. Dubartiidhaan dura eegale. زين للناس حب الشهوات من النساء jee rabbiin. فقدم الله سبحانه وتعالى النساء. Alaa hubbil amwaal, jaalala dubartiidhaa, jaalala maallaqaa dura, jaalala warraa dura, jaalala ilmaanii dura, jaalala cufa dura dubartii dura dabarse. Ahoo, annin jaaladhaa isiisan bakka akkamiin ta'a, sheekh? Akka taatu beeynaa nuti. ولهذا بعض المفسرين قرين علماء waan ja'an خلق الإنسان ضعيفا تنا، خلق الإنسان ضعيفا تنا waan ja'anii fassaran gariin ulamaa'in. Wallahi, tafsiiri sanna ajaa'ibsiisa. خلق الإنسان ضعيفا تنا ulamaa'in waan ja'aniin gariin ulamaa'in أي لا يتمالك عن النساء, dubartii irraa if qabuu hin dandeenye. Dhugaa bar, if qabuu hin dandeenye. Na'am, waan ajaa'ibaati. Hadiisa riwaayaa Bukaarii Muslim irratti Abi Sa'iid al-Khudriin odeessee waan jee أن رسول صلى الله عليه وسلم قال waan jee ما رأيت من ناقصات عقل. Mee hadiisa kana dura ما تركت بعدي، ما تركت an hin dhiifne بعدي if boodatti فتنة fitinaa أضر على الرجال من النساء, fitinaa akkaan jabduu dhiira irratti dubartii. Innilleen fitinaa, innilleen fitinatti taa, isiilleen fitinaatti taati. Fitinaa lamata walitti dhufte, fitinaa lamata walitti dhufte. Waan jee rasuula islaamii ما رأيت من ناقصات عقل. Mee dhageeffadhu, hadiisaa tokkichaa kana jaqas sirraa gabaabsuttiin jiraanuyi sittin dheereysu sigalee. Kanaafi intaloo gartee Ali ibn Abi Xaalib ajjeesiifte tanaafi qissaa lameen sanii meetiin sirraa dhaabaa. Dhageeffadhu qajoolotti. ما رأيت من ناقصات عقل, dubartii sa aqliin isii irruudhaa, ناقصات عقل ودين, ta diinsii irruu, aqliin isii kamii irruu? Bikka nam lamaa, dhiirtii lama, silaa ragaan nama lama, dhiira lama. Yoo dhiirtii tokko qoftiin jiraatte, dubartii lamaa dhaabbata, dhiira tokkoo fi dubartii lama. Ni irraanfatti jechuu, irraanfii waan qabduuf malee. ناقصات عقل jechuun dhiira dubartii meeqaa ta dhiira caaltu jira, ta'ee straight fiddu, ee straight fiddee gartee daaraa ganda gootu hedduu jira. Amma si galee? Straight ee ta fiddu. ناقصات عقل jechuun irraanfii heddummaatti jechuu takka. ودين, ناقصات دين, diin isiin gartee diin isii irru. Diin isii kamitti irru? Wayta gartee heeydiin itti jirtu hin salaattu, soomantu, diin isii irruudha jechuu, diin isii irru. أذهب لب رجل, gurbaa aqliin isaa guutuu sigalee, رجل حازم, kan murtii gartee ejjennoo ajaa'ibaa qabu baxala gootii jaabar, bishaan jala yaafti. Dhugaa, wallaahi dhugaa, dubbii ajaa'ibaati. إحداكن sigalee takkaan isaanii gurbaa gartee aqlii isaa guutuu, gurbaa silaa murannoo ajaa'ibaa qabu, way kanamoo itti naadhiisaa ittiin himan, way kanamoo akkaan godhuu isaa eegaa, akkuma gootu san gooti, dhukkeerraa kaafti, akkasigaa akkana gooti sigalee. Duuba rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه waan jee يخبر أن المرأة تفتن الصالحين, dubartiin dhiira gaggaarii saalihoota illee ni mokkorti sigalee, الحازمين, warra akkaan murtii qabu. فإذا اقترب الصالح من المرأة, gurbaan gaariin, gurbaan nagayaa tokko intala wayta dhiyaate, خشي عليه, irratti sodaatama منها، فكيف بالطالح. Yoo gurbaan nagayaa intala tanatti dhiyaate, gurbaa nagayaatu ni mokkorti, iyyaalloo faa akkam gooti? Sami dhoyti qa, iyyaalloo sami dhoytii siin jee, dhukkee irraa kaafti, dhaabbata gurgurti, dhaabbata gurgurti, daaraa gooti. Idan duuba gartee akkasuma gartee akkuma dubartiinis dhiira mokkortutti dhiirtilleen dubartii mokkorti. Kunoo kamma gartee obboleettii teenya gartee tana miskiina gartee jaalala kijibaatiin summii yoo baasan, summii yoo baasan. وكذلك النساء يفتتن بالرجال, dubartiinis dhiiraan mokkoramti. Isigalee? Dubartiinis dhiiraan mokkoramti. Waan jee Ibnu Qayyim al-Jawziin العشق والهوى jee العشق, jaalalti kijibaatii fi والهوى, fedhinnaan lubbuudhaa, أصل كل بلية, balaa hamtuudha. Hadiisa kunoo tokkichaa kana dhaggeeffadhu ijoolloti. Waan jee وقال أيضا العشق يجمع الظلم كله, العشق, jaalalti kijibaa zulmii cufooli qabattii. Zulmii tam? يجمع الشرك, shirkii. Laaladhu, yoo jaalatte miciyyoon tun gurbaa kana ganda shirkii dhayiteeti, ganda siirii dhayitee waatti gooti, shirki moo shirkii miti? Shirkii, shirkii. Siiriin nama kafarsiifti sigalee. الشرك. Sheeka, mee jaarsa kiyya akka inni na jaalatu godhu sigalee. Maaliin? Siiriidhaan. Hay maali ati inuma tottolfadhuuf kaa inni nuusi jaalata. Lakki ani hin dhaqqabu kan wayitaan tottolfadhu hin dhaqqabu ani. Akkuma inni na jaalatu naa godhi. Siiriin itti gootiif wal kufri wassihri wal qatli wazzinaa wal kadhib kijiba dila kanaa jiraa jechuudha. Duuba gaa wamimmaa yunaasibu dubbii gartee Sheekul Ibnu Qayyim al-Jawziin jee tana maaltu dhugoomsa yoo jette jaalalti kijibaa nama kafarsiifti. Akka namni nama ajjeesiifti. Jaartii namaa ta nama biraa ajjeeftu jira. Jaartii tee tasi ajjeeftu jira sababa ati hiikuu diddeen. Zinaa gooti. Kijibni jaalalti kijibaa zinaa si goosifti. Wal kadhib si kijibsiifti. Waan jee duuba gartee qissaa ajaa'ibaa wal mu'arrikiin warri taariikaa barreesserraa anna Abdurrahmaan ibn Muljim. Abdurrahmaan ibn Muljim ni beektaa? Abdurrahmaan ibn Muljim kun ka gartee rajul min al-khawaarij ka Ali ibn Abi Xaalib ajjeese isa Abdurrahmaan ibn Muljim Iraaq keessatti dhaggeeffadhu gojolotti. Abdurrahmaan ibn Muljim kun khawaarija. Miciyyoon ni bareeddi, gosa akka ajaa'ibaa bareeddi. Miciyyoonis khawaarija. Aliyyi ajjeesuu feete isiin. Ali ibn Abi Xaalib ajjeesuu feete. Leenna'u khawaarijni Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu akka inni kaafira jaaniin. Ali ibn Abi Xaalibiin. Miciyyoon izaabarra bareeddi. Gurbaan itti dhufe waan jeen na heerumii jeen. Sin heerumuu jetteen. Mahariin tiyya yoo ati Ali ibn Abi Xaalib ajjeefte sin heerumaa jetteen. Billah alaykum isma isma yaa boo dhaggeeffadhu mee. Abdurrahmaan ibn Muljim qaatilu Ali radiyallahu anhu khaxaba imra'atan intala takka kadhate. Fashtaraxat sharxii irra goote gartee siin heerumaa sharxii waa sadii guuti jetteen. Salaasata shuruux sharxii ulaagaa sadi lafa keeyseef subhaanallah yaa ikhwaanii. ومن تلك الشروط شرطي سنرا أن يقتل عليا علي بن أبي طالب أجيسيتين. انظروا بالله عليكم لا لا خنو لا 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 مه amma gurbaan kun intala tana jaalate intalti itti bareedde amma isii jaalate Ali ibn Abi Xaalib ajjeesee sahaabaa ergamaa rabbii ajjeesee muciyyoo fuudhe. Yaa jara keenya laala jaalalti kun hokkana. Dalagaa faaxee laa garte akka isiin nama gootu. Akka isiin nama gootu garte waan jetteen an yaqtula Aliyyan fadhahaba wa qatala Aliyyan Ali ibn Abi Xaalib ajjeese. Isaa salaachisu jiru ajjeese. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii yoo maal jee ergamaan rabbii akeekee ajjeecha Aliyyi tana dubbate ee dubbate odoon du'in duratti rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee ashqal awwaliina warri hongawaan warra lamaa jiraa jee aaqiru naaqa ka gartee gaala warra Samuud waraanee fi wa ashqal aakhariina irra hongawaan warra boodaa irra hongawaa warra duraa ka gaala nabiyullaahi Saalih ajjeese waraane irra hongawaa warra boodaa immoo alladhii yaxaanuka yaa Aliyyi jeen kasi waraanuu jeen eenyunni Abdurrahmaan ibn Muljim maaliif jaalala gartee miciyyoo sanii je'eeti. Akhraja Xabraanii وصححه الألباني silsilaa sahihaa keessatti hadiisa 1088 irra laaladhu akkanatti duuba gartee namni waan jaalate argachuudhaaf abaluu ajjeese yoo jetteen faaxeen ni ajjeesa. Seetelaa moota ifaraamii gartee uummanni gartee Amaaraa joosan. Namni gartee dhalaan ergitee du'an sodaatu. وفي السياسة هكذا. Kana sii dalagan. Faaxee gartee qawwee shugguxiitti godhee gareeti bareechee waraana garatee jeneraalota kanatti ergaa ba'a. Si galee faaxee bareedduu laalanii isaanitti ergan. Bareechanii ka ajaa'ibaatti achi keessa waa dhooyfattee gizee halkan wajjiyoonni jettee khalaas achitti ajjeefti. وهكذا tanaafuu wanni summii dhuydaniif hin jirtu jara keenya halaakatuni jaalala haraam nurraa dhiisaa jaalalti gartee hanga nama kafarsiisuu fi nama ajjeessuun nama geessi akkas janna jara keenya gara diin rabbii deebi'aa firraa dhiisaa jaalala mana duubaa ta kijibaa tana lakkisaa isin warri gartee biyya faranjii jirus ka biyya arabaa jirus shamarran keessaa'uu ka biyya arabaa jirtan feetu galtee heerumtaa taayusi yoo niin heerume jette immoo nama nagayaa laaladhu heerumi ka mana duubaan si jana janu ka qilleensarraa kana irraa gad dhaabbadhaame ee warri biyya faranjii jirtanis dubbii qilleensarraa tana dubbii jaalala qilleensarraa tana firraa dhiisi akkaataa itti laallattu gaaf tokko irraa dubbannaa akkasi gaa nagayetti. Walitti hin dheerannu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nageetti.